daawwattoota keenya yeroo keessummaa siinqee isiniif dhiyeessinurraa geenya jira. Keessummaa siinqee keenyadhaatiin immoo shamarree jabduu tokko qabadheen dhiyaadhee jira. Keessummaan kuwaadhaas Seenaa Eeliyaas jedhamti. Seenaa baga nagaadhaan gara istiidiyoo keenyaatti nuuf dhufte. Tole galatoomii. Kanan dhaladhee guddadhee lixa Oromiyaa magaalaa Najjootti. Barnoota kollee sadarkaa tokkoffaa mana barumsaa Leetinaal Koloneel Abdiisaa Gaattiin baradhee. Sadarkaa lammaffaa fi preparaatorii achuma magaalaa Najjootti mana barumsaa jirutti baradhee. Kaampaasii kutaa 12 booda kaampaasii gara Adaamaa deemeen muummee barnoota arkitekchariitiin turtii waggaa 5 ture. Achii fixee ba'een amma magaalaa Buraayyuutti hojii baradhee ba'ee kanaan diizaayiniiraan hojjedha. Tole gamoowwan hedduu akkati diizaayiniin gootee odeeffadheen jira. Egaa maal akka hojjettee boodatti deebina? Arkitekchariidhuma jechuun iyyuu maal jechuudhaani? Arkitekcharii jechuun akka barnootaatti yoo fudhanne muummee barnoota naachuraal saayinsii keessaa saayinsii uumamaa keessaa ta'ee kan gosa injiinaringii ijaarsa manneetii irratti kan xiyyeeffatu jennee gabaabumatti ibsuu dandeenya. Garuu gadi fageenyaan hiika bal'aa qaba. Uumamaa wajjin wal qabata, hawaasa wajjin wal qabata, dinagdee wajjin wal qabata, sosochii hundumaa wajjin wal qabata. Sosochii namoonni jijjiirama jalqabaa kaasee hanga irratti dhufe keessatti arkitekchariinis akkuma kana duukaa jijjiiramaatu har'a ga'ee jechuudha. Tole ogummaa kan akka barattuu fi mul'ata kee yeroo ijoollummaa ture moo nama immoo karaa sitti agarsiisee jira moo? Namni dhuunfaa karaa akkasii kana natti agarsiise hin jiru dhugaa dubbachuuf. Garuu maal ture miidiyaa kana nan hordofan ture dur beektaa baay'ee TV yeroo dur taaba'uu fa'aa jalqabee ETV fa'aa kana dur yeroo chaanaaliin akkasiin baay'atiin ijoollee isaanii baay'een hordofa. Piroogiraamiin tokko tokkoon dhiyaata. Piroogiraamiin ijaarsa manneetii irratti xiyyeeffatu darbeen jira. Dookumentarii tokko tokkoon dhiyeessu ture. Gaafa ilaalu baay'ee natti tola ture na harkisa. Isa booda barnootaan ooluma siqaa yaadaanis ballachaa gaafa deemtu fedha kee daangessaa deemta si galee gara wanta tokkotti qabaa deemta. Kutaa 10 fixnee 11tti diroowingii barachuu kan jalqabne gaafa barnooti arkitekcharii hundeensaa diroowingiidha mitiire. Sanumaan anis yeroon kutaa 11 ga'u arkitekcharii barachuuf murteessaan adeeme. Diroowingii baay'een jaalladhan ture. Fedha qabaachuu qofti wanta tokko akka taatuuf tarii carraasiif kennuu dhiisuu danda'a. Dandeettii isaas qabaachuu qabda. Kutaa 11 yeroo hanga'u obboleettii piriintiinaringii barattu tokkoon qaban ture. Isheen hintii naalaatti beektaa ka'umsa naalaatti waa'ee diroowingii kana baay'ee naaf ibsiti ture. Diroowingiin jaalladhee arkitekcharii akkam barachuu qabu yeroo sanadha kana murteessee kan keessa kootti uumames yeroo sanadha kutaa 11 booda. Xiyyeeffannaan ati barnoota kee irratti gochaa turte maal fakkaata? Barnoota akkas qoqqoodee miti kanan irratti xiyyeeffataa ture. Hunduma isaayyuu jaalladheetanii kanan baradhu. Xiqqoo kutaa 12 geessee maaltu jira seete? Barnoota isa barachuuf barbaaddu more focus gochuuf haa eegalta. Garuu akkuma sanayyuu ta'ee inuma intiraansiin gosa hundumarraa dhufa mitiire. Hunduma isaa fookasii xiyyeeffannootti kennineetu barataa turre. Ilaal kutaa 11ffaatti diroowingii ispeesifikaaliyaan isa arkitektiin ta'a jedhee isarratti xiyyeeffannoon kennee wanta godhin qabu. Garuu keessuma koo jaalallisaa wanta tureef baay'ee nan hojjedha. Umurii sanatti halkan sa'aatii 9 faa ga'uun hin jiru 10 faa ga'uun hin jiru. Diroowingii kaasuuf nan ga'an ture. Turtii yuunivarsiitii keessattuu hirmaannaan shamarranii maal fakkaata turme muummee ati baratte kanatti? Baay'een turre baay'ee muraasa turre. Barataa 60 wayii keessaa nuun 10 wayiidha 12 13. Baay'ee xinnoo turre muraasa turre. Tu baay'atanii barnoota shamarranillee baay'ee hojjechuu danda'anidha arkitekchariin. Akkam ture barnoonni isaa maal keessa dabarteetu sadarkaa irra geesse?
barnootni jalqaba kaampaasii filannee kaampaasii gaafan filan xiyyeeffannoon koo arkitekcharii ma tureesti mira baay'ee kutaa tokko kaasee kan baay'ee jaallachaa ture. So erga kaampaasii fillee booda an akkuma tasaatee filannoo koo jalqabaanaa kennanii barnoota koollee biyya koollee yeroo baay'ee fedha kee malee iddoo hin feene geessi erguu jira. Iddoon hin feene iddoo arkitekchariin jirallee na erguutu danda'ama ture maybe garaan iddoo man filadhe sadarkaa tokko faratti naa kenname. So pre-engineeringii ture kan yeroo sanatti hin deemne sana booda qormaatatu ba'a. Qormaata kennama ijoollee arkitekcharii barachuu barbaadaniif ijoollee baay'eetu barbaada arkitekcharii gara nama 500 wayiiti kan galmaa'ee qormaataaf dhiyaate. Sana keessaa ijoolleen 65 akkas dabarreetu join goonee jechuudha. So jalqabumaan pre-yuun baranne waggaa 5ffaa garuma jalqabaatti seenne waggaa 5 departmentii sanatti barannee baanee. Tole seenaan erga eebbifamtee egaa maal hojjettanii hagamaatti maal hojjetaa jirtami? Bara 2010 kanaan eebbifame 2011 akkas waa hedduu yaalta. Isa kamidha maal irratti focus gochuun qaba jettaa? Sana qofayyuu atumti jettee yoo soon taane haalli jiruyyuu akkas akkati gootu si dirqamsiisa. Dondumaa galtee yaalta. Qaxaramtaa mindeeffamee hojjechuutu gaariidha moo jettaa akkasumoo dhuunfaadhaan sosocho'uutu gaariidha moo jettee waan hundumaa yaalta waggaa jalqaba. Eenyuyyuu numa yaala kun waanuma beekamaadha. So bara 2011 anis kanuma keessan darbe yaalee hundumasaa waa hedduu. Sana booda 2012 diizaayinii irratti qofa diizaayinii irratti dhaslas kan try godhu garuu diizaayinii mana kan dhuunfaan hojjennu ijoollee wajjin akkas walitti dhufne isa irratti focus gochuun eegale. So 2012 amma 13dha. Ammallee achuma irra jira. Sanumaan an itti fufasamma. Tole beeksisa hedduu isa barbaadde akka turtee nuu kaaftee jirta. Amma manneen meeqaadha kanatti diizaayinii gootime? Mana lakkaa'istuu danda'u. Dhugaa dubbachuuf maaliif seetee manoota hedduu hojjenna. Villa G0 irraa kaastee +1 +2 3 4 5 3D immoo hanga 7 8 9 10 enuma hojjenna hanga gamoo abbaa darbii 7 8 9 karaa qofaa koo osoo hin taane namoota harkaa fuudhne namoonni akka hojjennuuf nuti kennanii namoonni dursan fa'aa nan hojjedha kanan hojjedhee jira. Garuu lakkoofsaan agarsiisin jechuu hin danda'u. Lakkaa'een beeku. Hedduudha. Especially manoonni residence manni jireenyaa +1s 0s villa fas L shape faa kana +2s hedduu hojjedheera. So Hojii kee keessaa kan baay'eetti gammaddu kamidha meenuu kaasi? Hojii koo keessaa kan hin jaallanne hin jiru. Garuu yeroo tokko maaltu jira si dirqamsiisu namoonni akka hin jaallannetti akka hojjettu. Sigalee ispeesiin akkamitti akka hiruu qabdu ani ogummaa isaarra waan hin jiruuf nan beeka. Wantoota more anama aesthetic value sarrayyuu caalaa I mean bareedina sarrayyuu caalaa keessa isaa akka inni sirriitti tajaajila kennu baay'een barbaada gaafa diizaayinii hojjedhu. Boru namni manan pilaanii ani hojjedhe keessa jiraate isheetu akkasna jalaa godhee osoo hin taane isheetu akkasnaaf godhee utuunaan jedhii natti tola kanaan jedhuun barbaadas. So keessa isaa irratti baay'ee xiyyeeffannoo nan kenna. Akkan hojjedhe irraati akka kan biraatti kan yeroo baay'ee dhufanii yeroo tokko I mean akkan jijjiirru godhanii waanuma hin fakkaanne akkas naa godhi malee kan isaan jedhan hin jiraata. Mana akkasiitti hin gammadu. Garuu manan ofii kootiin yaadii hojjedhe kamiiniyyuu
baay'een jaalladha manoota akkas mana gurguddaa waan gurguddaa yeroo hojjettu masti tola miti residency keessa G+2 naannoo Saansuusii kanatti kanan hojjedhe jira baay'ee natti tola inni commercial keessaallee akkas mixed use keessa mixed use fi commercial keessaas kanan jaalladhu jiru kanuman yoo kana dhaabbata daldaltoota dubartoota biraayyitiif kanan hojjedhe illee jira inni natti tola kan biraanis jijjiiru kanan jaalladhu so mee challenge hojii kana keessa jiru maali? Akka hojiitti yoo fudhatte challenge jiru customer argachuun iyyuu challenge dha akka hedduutti kan customeriin dhufu hojii caalaa wanta adda addaatti focus godhanii kan dhufan jiru akka practice kan deeman jiru customer argachuun baay'ee ulfaataadha challenge hojii keessa jiru kan biraan egaa yeroo tokko namoonni amma yeroo hojiin kun hamma inni fudhatu beekan si galee anamma nama ogumaa wanta ta'eef ta'e ilaalee hojjechuun barbaada waan hundumaa toora qabsiisee hojjechuun barbaada namoonni tokko kana hin hubatan dhufanis rakkisu beektaa hojii kan biraallee qabdan jedhanii akka fedhanitti qofa adeemuu qabu ati immoo akka fedha customerii kee eeguu fi qabda baay'ee challenge inni guddaan kanadha fedha nama hundumaa eeguu fedha customerii keetii eeguun dirqamadha so kunillee challenge kan biraadha challenge akka challengeetti kanan fudhu kan biraan baay'ee focus gootee baay'ee xiyyeeffannootti kennitee hojii kana hojjetta taana addunyaa keessaa ala taata social jireenya hawaasummaa keessaa ala taata hiriyoota baay'ee dhabdaa halkanoota hirriba malee hedduu dabarsita so waan hedduudha challenge akka hojiitti jiru garuu wanti himoomne jiru numa handle goota numa to'atta hunda saayyuu yeroo dirqama mee akka fakkeenyaatti kaafnu mana G+3 tokko diizaayinii isaa jalqabdeeftuudhaaf hagamsitti fudhata? Diizaayinii keessa akka manicha irratti hundaa'a amma mana rezidansiidha yoo ta'e wanta manicha sanaaf barbaadu ani ofii koon fix godhiin hojjedha taanaan torban tokko hanga lamaatti fixuufii nan danda'a isa qofan hojjedha taanaan laal isa qofan hojjedha ta'e akka arkitektii tokkotti yoon hojjedhe garuu baay'ee nama ariititti barbaaduuf sanaa gaditti baasta baay'ee nama detail ta'e barbaadu yeroo sin jedhu kanan torban tokkoof lama gidduu sin jedhe wanta isaaf barbaachisu an akka fedha kottan kennaaf yoo ta'e garuu namichi sun ofiisaatiin wanta barbaadu sana namni nabukkee dhufu sun wanta barbaadu sana ofiisaanatti fidatana yerootti jijjiiruu jira yaada isaa kaasuu jira sanaa ollatti fudhachuu danda'a. Mee hirmaannaan dubartootaa maal fakkaata hojii kanarratti? Namni fakkeenyas ta'ee jiraan? Namni fakkeenya naaf ta'u egaa arkitektoota addunyaarraa hedduutu jiru. Isaan keessaa shamarran baay'eetu maqaa dhaama dhiironni baay'ee garuu shamarree tokkumadha kan ani beeku Zahaa Hadid jedhamti. Tink baroota darban keessa bara waggaa 2-3 ta'a erga boqottee lubbuu ishee amaaru dubartii jabduu turte arkitektii akka addunyaatti isheedha. Akka biyya keenyaatti ani hin beeku akka dhuunfaa kootti. Akkuma amma namni iddoon jirurraa mukaasiyyoon haasa'ee shamarran keessaa namni hojii kanarratti arkitektiin hojii kanarratti bobbaatee jirtu hin jirtu. So biyya bakkeetiidha moor fakkeenya naaf taatee Zahaa Hadid. Tole mee addunyaa maalirra geessee jirti gama ogummaa kanaatiin akka biyya keenyaattu mee wal bira qabinu kaasni? Biyyi keenya gaa toora warra guddachaa jiranii keessadha kan jirtu akkuma beekamu kara ijaarsaa baay'ee madudduuba waan jirtu natti fakkaata. Beektee amma addunyaan sadarkaa bishaan keessatti mana ijaaruu sadarkaa
kolanii tokkoon mana guddaa ijaaruu structure isaanii argite sadarkaa sun dimensioniidhaan like kallattii aduun irra naanna'uun harshi sana isa jedhamu jira mitiirre aduu isaa balaafamaa sa'aatii yeroo waarii booda akka biyya keenyaatti waarii booda kan dhufu tokko isa ilaallatee sadarkaa duukaa naanna'u mana yeroo qorraa ho'a kenne yeroo ho'aa kan qorra fidu kan diilallaa'u sadarkaa sana ijaaruurra geesseetti addunyaan sadarkaa mana socho'u ijaaruurra biyyi keenya immoo basic necessity isa jedhamu kan bu'uura manuma jireenyaaf illee baay'ee dudduuba haftee jirti baay'ee irratti hojjetamuu qaba inuma hojjetamaa jirallee kanarra baay'ee gana hojjetamuu qaba baay'ee dudduuba kan jirtudha amma sosochiin inuma jiraates inuma beektaa manniitiin gurguddoon ijaaramaa jiru manni jireenyaallee akkas real estate illee babal'achaa jiru amma caalaatti immoo yeroo ta'e tokko babal'achaa ture real estate ammatti illee akkas dhaabbatee jira ta'uun beeku garuu baay'ee irratti hojjetamuu kan qabu ijaarsa manneeti guddattee addunyaa wajjin wal bukkee qabuun iyyuu akkasumara barbaachisaa natti fakkaatu baay'ee dudduuba jirra ijaarsa manaatiin. Mana tokko diizaayinii isaa hojjechuuf maalirraa kaataa maalirratti xumurtamee akkamitti hojjetama manni tokko diizaayiniin isaa? Manni tokko yeroo hojjetamuuf jedhu seera isaa qabannee deemnee soilii biyyoon iddoo sana jiru hin qoratama. Zeen saayitii hin daawwataa namni diizaayin godhu sun saayitii daawwataa maaltu akka barbaachisu lafti isaa ol keenyas akkamiin akka ijaaramuu qabu kana hundumaa site supervision jedhama site analysis hojjetteetu isarratti hundoofteeti kanatu hojjettu amma gaafa hojjennu processii kana hundumaa keessa darbinaan waa tokko sababni isaa namni yoo barbaadu siin jechuus danda'a nan barbaada siin jechuus danda'a garuu akka sanatti kan hojjetamuu qabu saayitii deemtee daawwattee wanta barbaachisu beezmentii barbaadamu ol kaafamee ijaaramuu qabamu gara kamitti gadi bu'ee gara kamitti ol ka'uu qaba like morning sanii eessaan argata ruumii isa kamiinan morning sanii irraan gochuu qaba yoo isa kamiin ta'e immoo bareedaadha bareedina isaa isaan argadha jettee adda baasuuf site supervision dirqamadha saayitii ilaaluun iddoo ijaarsa mana sanaa ilaaluun dirqamadha sana booda soil testing irratti hundooftee maateriyaaliin akkamii akka fayyadamuu qabdu keessa isaa structural part irratti sibiila akkamii akka fayyadamuu qabanii maal kan hundumaayyuu warra structure hojjetanii wajjinis walitti dhufeenya qabaatteetu hojjettaa jechuudha. Hojii kee kana irratti nama si gargaaru jiramu kophaan hojjettati mana tokko gaaf diizaayin goota? jalqabni diizaayinii ispeesiidha. Ispeesii jiru nutu ispeesii jechuun iddoo kutaalee barbaachisan itti fayyadama isaan barbaachisan ruumii akkasii jettee hiruudha diizaayinii jechuun jalqaba. Sana arkitektiitu hojjeta. Sana booda erga arkitektiin sun hojjetee akka barbaachisummaa isaatti structural engineering nuyyuu amma muraasan hojjenna. Arkitektiin tun hojjeta. Amma civil engineering amma ta'in hojjeta miti akkasuma nama muraasa arkitektiin amma ta'in hojjenna. Sana yoo barbaachisaa ta'e immoo structural engineering kennama sanitariin electricaliin arkitektiin isa diizaayin godhe sana irratti hundaa'etu hojjeta jechuudha. Maatiin egaa daa'imman mul'ata gaarii akka qabaataniif egereen isaanii akka miidhaguuf gahee guddaa qabu. Mee gumaachi maatii keetii maal fakkaatamee sadarkaadhaa achirra geesseef? Gumaachi maatii kootii guutummaa guutuutti har'as ga'uuf boris iddoo guddaa yoongee gumaachi maatii kootii baay'ee guddaadha. Maaliif namni kamiyyuu eenyumtuyyuu
jajjabina argachaa yoo guddate akkas baay'ee deeggarsa sappoortii argachaa yoo guddate iddoo kamiiniyyuu numa ga'a. Eenyuyyuu eenyuun caalu gaafa dhalatu eenyuyyuu eenyuun gadi miti. So kan namni wal caalaa dhufu erga dhalatee booda. Erga dhalatee booda akka itti maatiin kee sheeppisu godhan akka itti maatiin kee si guddisan murteessa jireenya kee utuu isaan namoota jaboo ta'anii akkasitti akkan jabaadhu hin goone ta'e ani hasiin ga'uun ture. Barnoota baradheen xumuruun ture. So baay'ee jabaa ture baay'ee sappoortii nu godhu barnootaa fi wanta kan biraa wal bukkeen qaban ture. Baay'ee barnoota akka barannu barbaadu baay'ee beekuu na ajaa'iba dhugaa baay'ee wanti kam bukkeen qabamu barnoota bukkee kutaa tokkooti hanga an xumurutti 12tti guyyaan itti mana barnootaa hafe yoo baay'eeti guyyaa lamadha kanan yaadadhu sanuu dhimma baay'ee jabaa ta'eef. Malee tasa akka hafnuuf nun eeyyamamusi barnoota keenya irratti xiyyeeffannoo guddaa akka qabaannuuf encourage nu godhu turan. Kanaaf jajjaboodha beektaa hundumtuyyuu nuti bulaan kun hundumtu jajjaboodha barnootatti. Sana gaafan ilaalu baay'ee sappoortiivii akka isaan turani. Nama mul'ata qabullee ta'uuf shamarreen tokko irraa maaltu eegamame maal gorsa keessumaa shamarran? Harka kennuu dhiisuu beekamaadha. Amma akkuma biyya kanaatti namni chaalenjii nurra hin jirre jira jedhee yaadu. Akkuma uumamaatti namni chaalenjii keessa hin jirre hin jiru. Hundumtuu chaalenjii keessa jiraata. Chaalenjichatu garuu wal cacaala. Tokko tokkoof baay'ee kan itti cimu jira. Baay'ee chaalenjii gurguddaan kan irra jiru jira. Garuu eenyuyyuu harka kennuu dhiisuu. Harka kennuu dhiisee kamuma danda'ame. Iddoo ati geessee yoo dadhabe iddoo hanga qabu kan biraan jiraata miti. Iddoo jirutti wanta itti dhufu hundumaa injifachuuf yaalii gochuu hararra fooyya'uuf kaleessarra fooyya'ee akkas gochuu yaalii gochuu qabu. Qo'annaatti barnoota egaa namni baratu hundumtuu qo'achuu qaba beekamaadha. Shamarranis qo'achuu qabu. Dhugaadha haalli mijatus mijachuu baatus amma danda'ameef qo'achuutii qabu. Jabaatanii akka dubbisaniif kan naamu. Egaa kaampaasitti baay'ee dubbisaa akka turte anis odeeffadheen jira. Atis nu kaastee jirta. Mudannoo tokko qabdadhaan. Ani immoo hin taree. Yaa mudannoo hedduu qabatta. Waa hedduu qabatta dubbistaa nu hojjetta. Akkuma amma hojii hojjennu kanatti hojjenna yeroo sana waan si ajaa'ibu. Dabalataan barnootis bukkee jira. Ilaal amma hojiin in jabaata siin jedheera miti yeroo barbaada jireenya hawaasaa keessaa si baasaa hirriba si dhabsiisaa siin jedheera. Yeroo mooraatti barattu immoo hojii kana akkuma jirutti ta'eetu bukkeetti barnootatu jira. Qormaata qoramuutu jira. Kilaasii seenuutu jira. Dirqamaadha immoo hunduma isaa ol bukkee qabdee deemuu dirqama ta'a. So loodiin sitti baay'ata ba'aan sitti baay'ata. Kanaaf mudannoon egaa waa hedduutu si mudata. Mudannoo wanti nama kofalchiisus wanti nama kofalchiisus wanti nama kofalchiisne sunuma si mudata. Waa'ee nyaataa wajjin siif dubbadha. Gaafa drawingii seeraan gaafa akkas presentation ga'ee deemnu groupiin way dormitti hojjeta groupii way studio deemee hojjeta beekamaadha. Guyyaa 4-5 I think haala nyaata keenyaan sitti hima. Ganama jalqabna achuma gaafa studio galuuf baatu deemtaa qarshii si barbaachisu fudhattee deemtaa dormitii paak godhattee mabaata kompiitara kee hojjennini teenyee hojjenna yoo dormitii akkuma kan achumatti turtee hojjetta. Ganama osoo nyaatiin laaqana ciree laaqana osoo nyaatiin galgala sa'aatii 1-2 gidduu sanuu nyaattanii wal yaadachiisneeti osoo yaadatiin guyyaa 5 kontiiniis akkasitti nyaanneerra. Kun in real life an jireenya nama jiraadhu keessatti akkas nama mudatu
guyyaan nyaata nyaachuun irraanfadhu. Yeroo sana garuu guyyaa 5 walittaansee irbaata qofa. Mucaariyyaa koo tokko wajjin akkas nyaanne irraa baay'ee na ajaa'iba kun. Egaa turtiin kaampaasiis barnoonnis chaalenjii akka qabu cimanii hojjechuu akka gaafatu nu kaaftee jirta. Seenaan maal keessa baatee sadarkaa har'a geesse? Akkamitti dubbisaa turte? Xiyyeeffannaan ati barnoota keetiif laachaa turte maal fakkaata ture? Ani baay'ee barsiisaa waan hordofuuf hagas mara dubbisaan turre. Kaampaasii yeroon seenu garuu dubbisuun qaban ture. Numa dubbisna. Qormaatni yeroo ga'u ispeeshaalii baay'ee dubbisna turre. Baay'ee. Porshinii hundumaa kabar gochuudhaaf yeroo tokko siif kennama iddoo dubbisuu qabdutu sitti himama malee maal dubbisuu akka qabdu siif hin kennamullee wanti kun jira. Kan biraan porshinii ati baratiin illee hin dhufa wanta ta'eef wanti sana wajjin related ta'u tokko wanti sana wajjin wal qabatu yeroo itti barbaadde dubbisuu qabdu hin jiraata. Dubbisneerra akkasuma fa'aatti dubbisaa turre. So akkasidha. Tole mee karoora kee gara fuulduraa maalidha? Gabaabaatti karoorri koo gara fuulduraa ogummaa gonfattee jirta. Ogummaa ani qabu kanaan dorgomtuu ta'e biyya kanatti hojii gurguddaa jiru hojjechuuf karooran qaba. Gabaabumatti yoo sin jedhee karaa akkamiin yoo jettee karaa hedduudha kanatti wanta kana achiif gochuu dandeessu. An akka fedha kootti osoon barnoota carraa biyya bakkee argadhee baradhee iddoon apply gochaa jirus jira hojiinis barnootaanis. So miisii haala kamiiniyyuu yoon deeme barnoota dabalataa baradhee yoo danda'eef yoo naaf mijateef firmii biyya alaa yookaan immoo like kaampaanii biiroo architecturii biyya bakkee keessaa kan naaf mijate wajjin osoon walitti dhufeenya qabaadhee biyya kanatti kompiitanti ta'ee hojjedhe natti tola. Yoon sana dadhabe immoo ofii makoon akka biyya kanatti gabaa like hojii kanarra jiruun kompiitanti ta'ee hojjechuun barbaada. Kun long term plan dhagaa. Bu'aa bahii hedduutu jira sana bukkee ga'uuf beekta. Tole qophii keenya gara xumuraatti finnee jira. Miidhuma irratti dhaamsati barattootaaf qabdu keessumatti shamarraniif maatiif qabdu jiraatime. Barattootaaf dhaamsi ani qabu barataan kamiyyuu barnoota isaatti jabaachuu akka qabu. Maaltu jira barnootaaf gara dudduubaa jechuu barnoota gaafa jedhamu wanti sammuu namootaatti dhufu yeroo hedduu baratanii fixanii like hojii muraasa qofa hojjechuu inni wanta tokko barate. Fakkeenyaaf an architecturii baradhee dirqama firmii architecturiitti qaxaramee hojjechuu qofa kan yaadan jiru. Miti garuu barumsi wanta hundumaaf hojii kamiifiyyuu gara fuulduraatti immoo hojii hundumaa irratti barbaachisaa ta'a baay'ee hundee ta'a barnooti. Silas hundeedha ammas immoo ittuma hundee jabaachaa deema hundee ta'uunsaa sun malee wanta gara dudduubaatti ta'a dhufuuf hin qabu. Ijoolleen laafaa deeman jiru beektaa jenereeshiniin ammaa kuni barnootaaf iddoo qabaachuun isaanii baay'ee gadi bu'a. Akka itti nuun dur barnoota ilaalluu fi akka itti jenereeshiniin ammaa barnoota ilaalu jenereeshiniin kutaa 3, 4, 5 baratu yoo dhatte ilaalte maalan godha baradhiifaa akka jechuu sun ta'uun qabu. Barattoonni hundumtiyyuu jabaatanii barachuu qabu. Shamarran immoo haala kamiiniyyuu wanti dhiiraa gadi hanga kutaa tokko keessa teessee barattutti dhiiraa gadi wanti ishee godhu hin jiru. Barnoota walqixxee argatti dhiibbaan mana maatii kan irra jiru yoo ta'eyyuu wanta dhiirri godhu kamiiniyyuu gochuu akka isheen dandeessu gochuu akka dandeessu itti hima. So jabaadhaa baradhaa barattoonni hundumtiyyuu wanta fedha keessanii bukkee ga'uudhaaf akkas ta'uun barbaadallee garuu immoo maalan godha akkas gochuuf hin danda'u jechuun irra hin jiru. Sadarkaarra jirtanitti wanta qabattan itti jabaadhaa cimaan isiniin jedha. Tole seenaa yeroo kee nuu kennitee muuxannoo kee mudannoo kee daawwattoota keenyaaf waan qooddeef maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduun si galateeffadha. Galatoomii kana caala milkaa'in jedha. Tole guddaa ulfaadhu sinillee baay'ee galatoomaa hundumti keessan.